Qortuu jirtaa? Jira. Akkam jirta nagaa qabdaa si? Siin qubeedha. Nagaa qaba. Maali asosiyyuu si waaqayyo jedheen namichi giraallo yoo jedheen siin qubeera. Siin qubeedha na biratti. Okay haa ta'ume. Akkami nagoomaati? Nagaa kooti. Lallaban dhiiftee hoo jidduu tokko kawanna jette tokko. Maal? Ayyee tole dhiisime sani haa ta'uti. Amma Waan jammartanii siin kaa hafuun biyya abbaa fitti nama bisadhan. okay boodumatti guunnaati qoy. Amma ka gaafadhe san deebisuu dandeessaati kan gaafadhe san. Gaaffii inni irra hin jiru anaan gaaffii koo qaraanii gubbaarratti xumure Kiristoos. Okay gaafii kiyya siin jedhe malee gaafii keessin jechuutti hin jiru. Namni na gaafachuu hin danda'u kaa yoo waa'ee koo immoo yaa'ii duratti siin dhiyeessanii waa'ee koo siin gaafatanii maalan dubbadheettanii immoo hin birbiramina waa siin dubbatanii irra keessa kaa'edha. Intaloo kana maa galchitanii warra jettan ana gallisitanii. Yommuu mana agartan inni keessanii basi galaa maaliif garuu awwaal hin jirtu sagaleen kee hin jiru waan biraati. Akkam nagaa keeti muda. Jirra galata waaqayyoo akkamii. Alhamdulillah akkaataan haasaa kee awwal ati sii jettee haasoftallee sullee mirga keeti garuu naannoon keessan naman kabajanii nama namaa walii waasa. Ani kabaja onlaayinii irraa hin beeku waan. Sumatu adabuma kabajaa sumatu adaba kabajaan ta'u malee namni kabajamuuf onlaayinii irratti ol baatanii isin waaqayyoon kabajneenani nama kakoo nama intirii tokkitti irraa nafneen kabaja isin waaqayyo guddaa kana hin kabajne. Waaqa maaliin waaqayyo waaqni? Waaqayyuma guddaa kana hin kabajnellee hin sodaanne. Inni iyyuu hin ergate jettan isuma ergate kana miti isuma ergame iyyuu sodaanne isin. Maal si kabaja barbaachaaf onlaayinii irratti baate. Waaqayyo akka namaa miti kan inni waaqa keenya. Sini jedhee sina haasaan ture miidiyaa kanatti jalqaba na beektumi. Erga isin amma keessan bareedan siisin jechuu yammaree malee dura isin jedhee isin fana haasaa. Waaqayyo ofiisaa si jedhe malee isin hin jenne saniif dhiisne nuti. Waaqayyoon isin jennu. Isin waaqni kabajaan jechuu jira bara. Jennuun isin jennuun irree waaqayyoon isin jennuun. Kabaja Allahunu nuyi hin jedhamti nuyi jedhanii gaamaa isaan nuyi hin jettaniin isin isa yeroo yaantan. Koko ilaki waaqayyo keetiin isin jennuun isa barbaadde. Ani waaqayyo kooti obboleessa kiyya waaqayyo kan kiyya qofa ta'in kan mara waan uume hundaati bara. Sakeenyaa dhiisin ati koo waaqayyo koo naan kabajine isin hin jenneen jetti jennee. Waaqayyo koo hin jenne ani abboo yoo. Waaqayyo keessatti miree kan biraa maal siin jedhan isa kan isin waaqayyo koo hin jenne dhugaa waaqa jiraataati. Isa keenyaa dhiisi isa keetii malee isa keenyaa dhiisi. Waaqayyo nu hin kabajne siin jedhe ani waaqayyo nu hin kabajne isinuyi maalas nama akka kiyya maala kabajaan jedhe. Koo waaqayyo isa kan keetiiyyuu isin jennaati barbaadde rakkoo hin qabu. Obboleessa waaqayyo isa kan kootiin jenneen. Innaa waaqayyo isa kaanii maal si dhibere waa. Waa'ee waaqayyo kee malee waaqayyo isa kaanii maaltu si dhibere maa? Sakeetii kan keessa gaafanne amma nuti. Ani amma jaalattus jibbitus egaa wanta takka waan amma sin isin jedhu qabu sin nama sin jedhamu miti sin. Rakkoo hin qabu nuti illee inni hin jedhin miti akkasuma namni guddisan qabu badde akkasuma seera isaatti. Nuti biyya keenyatti anamma fakkeenyaaf nama hiriyaa koo abbaan koo isin akkan jedhuun obbo jedhee akka waamuufaati kan inni na ajaje abbaan koo kan inni natti horiyaana guddisuuf galee kun immoo. Silumaayyuu adaba mana keessaati rakkoo nuti bulee waan akkasii dhaabbadheen siin jedhaan haala keera dhaabbadheen siin jedha. Ati maal beektaa waa'ee kana? Kabaja sitti godhu la dhageeffatta dubbii kee fi haala doolmaa keeti. Ati doolmaa maalata maalirra geessiti waa'ee maaliidatti mundinna shaanchi. Anamma siin jechuun siinan jechaadha si mataa kan nama anaan hin jenne yoo barbaade amma eenyu walitti qabee barsiisuu hin danda'u amma ustaaza wal. Maalla galchee nama barsiise. Maalla galchee nama miliyoona takka yoo barsiise I don't care. Kanaafuu paasteroota kee nama barsiisu paasteroota irraa maalii waa'ee paasteroota bakka bu'ee hin jiru ani qortuu mataa kiyya bakka buutee jirti bar. Silaa paasteroota keeyyuu nama si barsiisu kabajuu ni qabda ture si galee. Paasteroota xiyyaa miti kan bakka bu'ee jiru yuun jedhe paasterii barsiisuu miti sin hundi keessan iyyuu ufuu barsiisuu hin dandeenye. Fidi paasteroota kee shakka nuti barsiisne argita. Paasterri maal hojjeta iddoo kee kana isheen dhuftuyyuu paastera miti barsheen sin bira dhuftuyyuu. Warra maal Chaalii paasteriiti malee. Warra achi keessa maatii qabatee olii isaa hundumti kan haasaa hartuu miti.
Paastaroota gurguddaa fidite akka inni hin barsiisne argaa Paasteri jira. gurguddaan maal hojjetaa? Iddoo oolmaa keessanii sirreeffadhaa. Ishi amma gaaffii deebisi bakka Ani koo waan amma gaaffii dadhabee deebista jira. amma Irratti beesamuuti. Xiqqoo ishi gaaffii deebista jireenya maal dubbataara malee. gaaffii Macaafa wangeela farbannaa kee boqonnaa deebista tokko lakkoofsa tokko dhaqii dubbisi. Maal gaaffii akka inni wangeela jedhu. kee deebista Ani sintu walla galche ani gaaffii deebisuuf hin tokko jiru. gaaffii wangeela kee deebista Ani amma gaaffii deebisuuf hin jiru. Dhufne sa'aatiin kun sa'aatii inni gaaffii itti deebisuuf miti hojiirra hin jiru. tokko namni gaaffii wangeelaa deebisuu hin dandeenye dhufe buuxuu xinnaa jedhu nama dabbaru Maala ni ani sintu walla galchee bar waan sin walla galchitanii tokko himmoo sin gaafachuu jira. tokko Wal walla silaa galchee kabajaan san haasoo gaafachuu qabdi jira. argamu seenteetiin gaaffii wangeelaa Amma tokko sin jedhinaan tokko jedhe deebisuu maal hin gochuufan dandeessu. siniin jedhaan siniin jedhan sini Feetu maaliifan jedhe. feetu hin jedhina ati adaba namni hin qabne akkasuma sirriitu hin Hin jedhin jedhu wangeela kee ani deebisanii adaba ibsitu adaballee jedhi adaballee jedhi guddadhe wangeela kee waaqayyo sodaadhellee nama guddadhe waaqa isaa garuu xiqqeessu namaan nama takka isin jedhin jennuun nuti silas waaqa sobduu kee ani kan sobduu xiqqeessu fi fi fakkeessituu kan abbaa fi ilma gantu sin hin jedhuun ani waaqa kee kan xiqqeessu si miti kan gane si bar sii kan gane waaqayyoon anaan Iyesuusin kan gane si ani amma gantuu fi Koota fakkeessituu bakka sobduu kan bakka itti gante si garsiisu barsiisota sobduu hin kabaju bakka jaalatu Iyesuusin hojii itti gante si garsiisu waan itti agarsiistu hin qabdu ati wangeela irraa si garsiisu bakka ati itti gante ansi miti siin jedhe qoy si garsiisaati qoy bakka ati Iyesuusin itti gante si garsiisu Edame akkasiin jedhan macaafa si qulqulluutu garsiisu bakka itti gante tokkoffaa qoy ergaa Yohaannis irratti warra bakka barsiisota itti gante si sobaa garsiisu mana keessanittuu naffeerinaayidha. Nagaayyuu ishi isaan hin bakka ati itti gante gaafatinaayidha. si garsiisu Kanaafuu maalan kabaja nama akkasiiyan. eenyuun jedhe Phaawulos Si mataa kee si fakkeessitu baasi si baasi nagarsiisi baasii dubbifadhu baasi ta'u. hin jenne Dhaqii naan baasii baasi dubbifadhu. nagarsiisi baasi Baasii nagarsiisi hin jedhu dubbifadhu. hin jedhu baasi nagarsiisi In jedha dhaqii baasii dubbifadhu. eenyuun jedhe naan Bara hin dhumatti jenne hin sobeen hafuurota ka'an. Tokko hin hafuurichi siin jenne hojjetaa hin jira jenne hafuura baasi hin daabiloos. jenne baasi wangeela nu garsiisi hin jenne hin Dubbisi jenne addan hojiin qaba. Ati innoo hojiin kan qabdu erge isaati innoo kan erge dubbee jara sanaan malee nuun hin jenne innoo jarri sun immoo maaliif si inni akkas mataa akkas kee jedhan si beektaa amma sababa inni akkas siin jedheef jedheen beektaa jedhe. qoy Si sababa inni mataa akkas keeti macaafa maal qoy beektaa beektu quraana ragaa keenya baasi ka beektu. ragaa baasi maaf sodaata Dubbifadhu baasi kaara wangeela keetii. baasi Dhaqii wangeela dubbifadhu. baasi Ergaa Yohaannis tokkoffaa dhaqii dubbifadhu siif baasi siif nama. dubbisi ergaa Yohaannis Ani Yohaannis hojiin eenyutti qabaan erge jedhe hojii dhabduu miti eenyutti hojiin erge qabaa. Yohaannis eenyutti erge Yohaannis ergaasa Dubbifadhati abbaa barbaadetaa waa'ee eenyutti isaa erge irratti Yohaannis eenyutti ergaasaa siin ergamee jedhe jechaan jiru. nan beekaa itti miti ati Anamma Yohaannis eenyutti eenyutti erge ergamee jedhaan jiru. eenyutti Dubbifadhu erge sanaa Yohaannis siin ergaasan jedhan. ergaa bakka ilaali Yohaannis tokko lama sadii ergaa kana sadan eenyutti erge Waa'ee eenyutti ergee ergaarra hin jiru amma baasi dubbifadhu naa jedhe dubbise malee eenyutti sitti himi. erge Tokkoffaa Yohaannis dhaqee eenyutti dubbifadhu siin jedhe. tokkoffaa Yohaannis ergaa tokkoffaa Yohaannis eenyutti ergame siin jedhe Anamma waa'ee eenyutti ergameerra hin jiru hin jedheem. Maaliif eenyutti dhiibdee akka gaaffii ergame sana nutti gashuu himaa inni barbaadaa? naan San inni easy nuuni baata siin inni siin inni ta'e san warra easy. inni kan jechaa jiru warra Yesuus Kiristoosii waaqa jechaa jirudha malee nu miti baasi baasi Yesuus garsiisa asmaraa. baasi garsiisa Yohaannis kan inni barsiisaa ture Yesuus Kiristoos ergamaadha jedhee warra Yesuus Kiristoos Maraan. qo'aa tokko Meesti dha warra qo'e Yesuus Kiristoos waaqayyo jedhaniif ergamee kan jiru mee ragaa kennime. dhaggeeffadhu qortu Yohaannis kan inni barsiisaa ture Yesuus Kiristoosiin warra Yesuus Kiristoos warra waaqa jechaa ture Yesuus Kiristoos ergamummaa barsiisaa ture Memmee fidiin jedhe rakkoon Yohaannis qabu. bakka itti Yohaannis barsiisaa ture moo No, bakka itti Yohaannis Yesuus warra waaqayyoo jedhaniif ergaa kana erge kan jedhu. eenyuun jedhe rebaas nagarsiisan naan dhibde bar isaan maal jedhe malee eenyuun jedhe inni warra sana dhaggeeffadhu inni kan inni warra jedhe karaarraa jallatan warra Lati qoy. warra karaarra jallatan isinii kaa kan Yesuus Kiristoosiin ilma namaati waaqa jedhe isin malee eenyu reka biraa Memmee Isiniin laa jechaa jira. uummata ustaasa. isiniin jechaa jira Dhaggeeffadhume amma faraan. ragaan jira miti Ee baasi ragaa nagarsiisa fidiin jedhe obboleetti Yesuus Yohaannis Kiristoos warra waaqayyo jedhanii Yohaannis tokko faa baasii barsiisuudhaaf garsiisa akka isaan waaqayyo qoy hin jenne qoy obboleetti ergee kan jedhu. immiliqiin qoy immiliqiin Maal baasii garsiisa wangeela qoy wangeela baasii garsiisa mee obsi Maal wangeela baastee na agarsiisaa fidiin Qoy, jedhe ragaa kana akka jedhu. wangeela baasii garsiisa mee eenyuun akka inni jedhe nutti miti isiniin jedhe itti miti Eenyuun situ akka jedhe otoo hin ta'in afaan keetu isiniin dubbatee jedhe naan hin jenneeti qoy waaqayyoo isiniin jedhe naan warra jettan tokko Yesuus obboleessi waaqayyo jedhanii fi mucha qoy akka isaan waaqayyo hin jenne barsiisu qoy xalayyaa kana yookaan immoo macaafa kana qoy keessatti barreessee keenaa deebisan siin kenna rakkoon tokko hin jiru keenaa kenna lakki lafa ano isa dubbatte naa fide Bas. gaaffii si deebisuuf hin Qoy, seenu si dubbattee qoy. fide Isa- ragaa kan dubbate sii dura jalqaba fide siin Ani jedhe naan dubbifadhu jette siin miti jedhe san. ergaa Yohaannis tokko kunoo anaan jedhe Kan mee dubbifadhu nagarsiis siin eenyuun jedhe. jedhe eenyuun jedhe dafi isa dubbatteef ragaa fidi Siiba. nama guddaa Situ dura dubbate kan dubbate fidi ragaati naan jedhe jechuu jirtaami kan dura dubbate Nama sii guddaadhaa ragaa miti. san booddee sii kennaan isa dubbatte sii fidi kenna. mee. ish an siin kennati naa kenniti wallaahi siin kennaan baasati warra Ka jette Yesuus fide. waaqayyo jedhanii akka isaan waaqayyo hin jenneedhaaf kana barreesse Yohaannis Si ergaansa garsiisa. kan jedhu ragaa si garsiisa. amma Si gara waan biraatti na galchuu ragaa jiraata. sirriitti San si fide. garsiisaan fidi ka amma jette isiniin jedhe ka jettati dura maalan jedheen isiniin jedhee kan akka keetiin jedhee naan jettee meera kanaan barsiisota jedhe ragaa sobduu simiti nagarsiisa simiti kan Na- abbaa fi ilma kan nagarsiis. gale simiti naan hin jenne bakka isaa baasi jechaan jirtu baasiin dubbis bakka isaa baasiin jechaan dubbisna jirtu ati mataan kee baasiin dubbisna bakka isaanatti himi waay amma jechaan jirtu ati hin jedhe Sii mataan baasa kee dubbisiisin jedhe bakka isaa baasi obboleessa
akkasinitu jiru. Bakka isaa baasitiin dubbifnaa dhe. Isa kana siin kennati abbaa filma ganaa Dubbis naa kennita. Naa kenni baasiin dubbisna. Akka Yohaannis sanaan akka Yohaannis sanaan jedhe baasin agarsiisdee fi amma dura. Warra barsiisa sobaa kan kennaa rosi mataa kee miti Baas mee bakka sana baasnee dubbisna maaliif akka jedhati nutti himi. Kunoo sii baasa kunoo simindoo jiraame wangeelli natti himi sii baasa. Maal baasta? Kunoo Yohaannis ergaa Yohaannis tokkoffaa sii baaseera. Ayyee baafa dubbisadhu kan harree. Ayyee eessa sii baasu? Ergaa sana guutummaa dubbifadhu barbaade. Waa'ee barsiisota sodduu dubbata waan ta'eef. Taa'een kana wanti jechaa ooloo. Macaafa qulqulluu boqonnaa tokko ergaa Yohaannis tokkoffaa 3 dhaqee dubbifadhu boqonnaa 3 jechuudha lakkoofsa tokko boqonnaa tokko. Boqonnaa 3 kunoo. Lakkoofsa 7 dhaqee dubbifadhu. Lakkoofsa 7 baay'ee. Tokkorraa si kaasee dubbisumee akkana jedha. Abbaan jaalala guddaa attamii akka nu argisiisemee ilaala. Jaalala kanaan nuyi ijoollee Waaqayyoo jedhamnee hin waamamna. Dhugumas nuyi ijoollee isaati. Biyyi lafaa immoo Waaqayyo waan hin beekneef nu hin beeku. Michoota ko nuyi amma ijoollee Waaqayyooti. Isa booddee immoo maal ta'uuf akka jirru mul'ataa miti. Haa ta'u iyyuu malee yommuu inni mul'atu inni akka jirutti isa arguuf waan jirruuf nuti qabadhu jechel. Akka isaa akka taanu beekna. Akka kanatti kan isa abdatu hundinuu akkuma isa qulqulluu sanatti of hin qulqulleessa. Cubbuu kan hojjetu hundinuu seera malee hin jiraata. Cubbuunis ila waan dubbataa jiru dhaggeeffadhu. Cubbuu kan hojjetu hundinuu seera malee hin jiraata. Cubbuunis seera malee jiraachuudha jedhe ilaali. Cubbuunis seera malee jiraachuudha. Kan cubbuu hojjetus seera malee jiraachuudha jedha. Kiristoos cubbuu balleessuudhaaf akka mul'ate hin beektu. Inni garuu cubbuu hin qabu. Suute dhiicaal jedhi san dhufna sanatti. Waa'ee sana amma waa'ee dubbattisan. Amma waan kijibde sana qoy waan kijibde sana haasofna amma cal jedhe. Kiristoos hiwwata watiin qoy suute jedhe. Egaa namni qoy suute maannet elektiriikii wayii qabatteerta moo? Suute dhaggeeffadhu waan ibsite. Ekkoo situ baasnaa dubbise miti. Qurxummii man tokko kee galte taa'arta bara akka nama bishaan keessa qurxummii baata akkas akkasiin godhatiin kaa dubbisinaan jettee bishaan jedhama. Yeroo manaa agartan dhiiga keessan talqaama. Egaa tuutu akkas taara malee nuti nuumaa sii dubbisaarra. Nuti waan takka hin jenneem suutee dhaggeeffadhu dubbisee jettee kunoo sii bane taa'u jira dhaggeeffadhu yeroon dubbisee ka'u yoon gaafi qabaadha chira si dhaabtaa kana achitti mee suuta jedhi bakka jetti yeroo dubbisna. Mee suuta. Kanaafuu Yesuus cubbuu balleessuu dhufettee namantaan jeesii miti Yesuus suuta kana isa sila kijibdee dubbisna qo'e. Egaa namni isatti qabamee jiraatu hundinuu cubbuu hin hojjetu jedha qo'e obboleetti qo'e. Namni isatti qabamee jiraatu hundinuu cubbuu hin hojjetu. Namni cubbuu hojjetu hundinuu garuu isa hin argine isa hin beekne jedha. Mee isin takkaa cubbuu hojjettanii beektanii gaaffii na gaafata taanaa si gaafataa deemaanis. Cubbuu hojjettanii beektanis immoo hojjettu. Hin hojjettu moo hojjettanis cubbuun hojjettu moo hojjettan kiristaanonni. Cubbuu balleessuu dhufee cubbuu keenya nu dhiisuu dhufeettee Cubbuun hojjetta moo hojjettanii. Qo'ee qabamti amma cubbuun hojjettu moo hojjettan isin kiristaanonni. Waa'ee cubbuu koo fi wabii kan na darbe yookaan cubbuu koo muddoo tokko malee qulqulleessee fuula abbaa dura kan na dhaabe dhangala'uu dhiiga Kiristoos qaraanyoo gubbaadha. Amma kan sin jechaa jiru milikiiniiti Yesuus Kiristoos cubbuu balleessuudhaaf dhufe jettee barsiistee beektaa hin jedhe. Asirra baasittistu jedhee lakkoofsa 6-7 situ na baasedhe sessi gaafataa jiru naa deebisi. Isin kiristaanonni cubbuun hojjettanii matuma. Obboleessa namni Kiristoos Yesuusitti amane cubbuuyyuu hin hojjetu cubbuuyyuu hin hojjetu namni Yesuusitti amane cubbuu hin dalagu. Okay, hateen beeku sobeen beeku qoy sobeen beeku hateen beeku. Inni silas itti qabamee hin jiraanne kaa. Innaa cubbuu mitiire. Itti qabamee hin jiraanne kaa Yesuusitti namni tokko namni erga cubbuu hojjete. Ish ati sobdeen beektu. An yoon sobeen jira taanaan ittiin qabameen jiraadhu kaaf sobuu jechuun abboommi kun keessa jira. Sobni cubbuudhama cubbuu miti. Sobni cubbuudhama cubbuu miti. Obboleessa kiyya. Amma waa'ee cubbuu miti. Gaaffii asatti miliqiiniti. Barsiisa ati asirratti kennitu yoo Sobni cubbuu miti siin jedhe qoy. Kan asirratti ati kennitu Yesuus cubbuu balleessuu dhafe jettee amantee barsiistee beektaa hin jedhe. Sobni cubbuu miti qoy. Sobni cubbuu miti. Sobni cubbuu miti. Amma waa'ee sobuu waa'ee minaamii tonte situ Sobni cubbuu miti. Situ naa dubbisi jedhe kunoo jaaf torba. Abboommi kun nan keessa jira. Naa dubbisi jedhe la kunoo.
Ela jaaf torba situ na bisedhe si dubbisee barsiisaa kijibtoota isin kun achirraa baafadhette kun si baasee jira waan si gaafa dhaadee. Isa siin dabala dubbifatanii kallattiidhaanii warra barsiisota sobaa warra ta'an warra abbaa fi ilma ganan natu dabalee sii kenna ragaa. In sobda hedduma isaa wallaaltee tas baasinaan jette qoy. Somni kijibamoo kijiba miti. Somni cubbumoo cubbuu miti. Somni cubbuu miti. Cubbuu miti irra hin jiru hin beeku. Qoyaatiin adeemsi akkama caafakeetti somni cubbuu miti. Ta'uu fi ta'uusaa situ naa barreesse miti mabboommi kun. Somni ela somni cubbuu miti ela iddoo kana si gaatu jira somni cubbuu miti. Waa'ee cubbuu miti irra hin jirru hin jedhee. Ati na kan situ as baasinaa dubbisinaan jedhe. Cubbuu balleessuuf jettee asirraa barsiistee beektaa barsiisonni sobaasidhaa jedhaan jira malee. Situ as baasi dubbisinaan jedhe moo hin jenne. Yohaannis tokko boqonnaa 3 lakkoofsa 7 situ baasi dubbise moo hin jenne. Kanaafuu erga jettee bakka jettee gaaffii si gaafadha. Somni gaaffii na gaafattaa ton ta'ini. Somni cubbuu miti. Hin sobde kaasirra hin jiru kun asirra hin jiru hin sobde kanaaf somni cubbuu miti. Sobdoonni hin jedhe warri akka macaan jedhutti isee akka biraatti lakkoofsa torba si dubbisan jedhamoo jedhu reeshiin sobne taanaan yaa ijoollee koo humtinuu karaa irraa isin hin kaachisin inni sun qajeelaa akka ta'e namni waan qajeelaa hojjetu qajeelaadha jedha. Meer barsiisota sobaa kan jedha asirra sobdeemoon sun. Barsiisa sobaa kennee karaarraa nama jallisuun jedhe. Sobdeemoon sun asirra barsiisa sobaa jedha asirra. Waaqayyoo miti Yesuus cubbuu balleessuun dhufee dhufne jedhee kan barsiisu immoo simiti. Sobdeettamoon somne. Asirra meerra asirra barsiisota jal'ata kan jedhu. Meerra asirra meerra asirra kan jedhu. Barsiisota kan jedhu meerra asirra barsiisota karaa jal'aa barsiisan kan jedhu eessa jira asirra. Isa siifan kenna. Lakki asirra baas jetteettamoon jennu asirra sobamoo sobame. Obboleessa iddoo baay'ee sii kennaan jedhe. Asirra jira moo hin jiru bakka amma baasetteerra Yohaannis 3:7 jira moo hin jiru. Maaltu? Inniyyiin barsiisota sobaa kan jedhu jira moo hin jiru Yohaannis 3:6. Qoy warri karaarra nama jallisus immoo simmiti barsiisota Jira kennee. moo hin jiru ani kasi gaafa barsiisota jal'inaa kan jedhu jira moo hin jiru. Warri karaarra nama jallisaa jiru Kiristoos kana biraatti barsiisee simmoo simmiti asirra dhaggeeffadhu asirra warra karaarra jal'isu jechaadhaan hin jiru barsiisota jal'isoo jechuudha yaa ijoollee koomtii karaa irraa isin hin kaachisiini jedha. Simmiti warri karaa irraa nama kaachisuun jedhe. Inni sun qajeelaa akka qoyka barsiisota jaarratti karaan dhugaan jireenyi ana dhaa'e. Karaa sanarraa kan nama kaachisaa jiru akkas immoo simmitiin jedhe. Har'an qabamte kanaaf akkas boota wataartan naakaanoo adaman qabata qoy. Meerra asirratti yeroo hundaa na bira dhuftu akkas teela akkas qabamtee deemta sirriitti ilaalladhu dubbadhu. Amma somni waan kana gaas somni kijama sobdee taate somni kijama. Hin somne warri amma Yesuus Kiristoosii meera barsiisota kan jedhu meera barsiisota kan jedhu obboleetti qoy barsiisota kan jedhu as. Siifan kenna sassi ati garuu Yesuus isa silaa si baase jetteettamoo jedhu. Sila boqonnaa 3 baase jetteettamoo jedhu torba. Ani ergaa Yohaannis tokko faaratti waan hundumtuu akka jiru ergaa Yohaannis tokko boqonnaa 3 lakkoofsa 7 baase jetteettamoo jedhu. Warra karaarra nama kaachisan tokko faankisii akka ta'e kennu barsiisota waan hin taane barsiisan kanatti jettee jira moo jira asirra maqaan barsiisaa dura. Ansiisa siifan kenna maal taate ati dhugaa waaqa jiraataa hundaa siifan kenna asitti na amani kan karaarra nama kaachisaa jiru. Maaliif wacaa Kiristoos kana isa jireenya ta'e kana isa cubbuu balleessuu dhufe kana nama wallaansee karaarraa kan nama kaachisaa jiru isimmoo simmiti. Qoy in qoy. Sirriin dhaggeeffatu. Ayyee rakkoon qabu annan qoya. Inni kan jechaa jiru ila. Yaa ijoollee koo jedhe na dhaggeeffadhu suuta yoo akkasiin na dhageesseef yaa ijoollee koo jedhe isin waamaa jira jennu gaa garuu inni kan erge warra itti ergetti humtinuu karaa irraa isin hin kaachisinii jedhe gorsaa jira humtinuu karaa irraa isin hin kaachisiin inni sun qajeelaa akka ta'e namni waan qajeelaa hojjetu qajeelaadha soorii lakkoofsa irra darbe hundinuu egaa ishi lakkoofsa torbumarra dubbistee ayyee torban ishi. Yaa ijoollee koo jedha. Homtinuu karaa irraa isin hin kaachisiin. Inni sun qajeelaa akka ta'e namni qoyka. Hin gaadhiisin jedhe. Maal gaa hin finne qoy addan kutiin duratti dubbisaa guutuun jettu miti har'a maaltu sarde. Maaliif argamu? Lakki asumarratti waas himuuf jedhe. Lakki maanatti nu hin fixadha qoy. Maali reef dubbii kiyyatu sana dhage kaa waan ati jettee keeyyata kana xumurra qoy rarraastee hambisiinii jecha nama. No rarraasee hambisaan jiru. Rarraastee hambistee qoy hin fixinnaan jecha keeyyatu maangaa. Qoy fulistoppiidhaan haa ga'u please. Fulistoppiidhaan haa ga'u. Fulistoppiidhaan haa ga'u qoy tokko. Idduma ammaa kanatti dubbanna dhiisi. Dhukkoo fulistoppiidhaan haa ga'u qoy. Filistoppii maala jedha itti miti asumarra dhaabbannee dubbanna. Qoy maalirra dhaabbataa? Qoy yaa ijoollee koomtinuu karaarraa isin hin kaachisiinii jedhamoon jedhu.
Injeda maarree kanaaf horii karaarra nama kaachisu barsiisa sobaa kennee simbitiyyuun jedhe. Tole qoy. Inni sun qajeelaa akka ta'e jedha. Inni sun eenyu? Kiristoos bifa biraatti barsiistan sana ka'a. Inni sun qajeelaa akka ta'e ka jedhu Yesuusidha. Asirratti sana Yesuus Kiristoos ilma Waaqayyoo ta'uusaa kan gansiistan cubbuu balleessuu dhufuusaa kan ganu isinidha bara. Qoy inni sun qajeelaa akka ta'e qoy. Inni sun qajeelaa akka ta'e kan jedhu Yesuusi qajeelaa. Iddoo biraan naqiinati. Ikkoo kana si gaafatu jira. Iddoo biraan seenee noo si faana naqu. Inni sun kan jedhu Yesuus. Innaqu. Ishi. Qoy. Ishi rasii darbara qoy hin jiru. Namni. Maayira dabarta kan nama kan sin jedhe warra karaara nama kaachisu barsiisa sobaa kennee kan karaara nama kaachisu isinidha jechuuta jedhani. Qabamtee tasayyuu moo damma ofii kee kiyyoo keessa galtee hin beeku. Qoy. Namni waan qajeelaa hojjetu qajeelaadha jedha. Miti? Isaa keetti macaafa Iyyoob boqonnaa tokko dhaggeeffadhu Iyyoob nama qajeelaadha. Ati waan macaafni jedhu. Namni waan qajeelaa hojjetu qajeelaadha jedhami. Akkas miti? Amma waa'ee qajeelinaa waa'ee sanarraa kan jirru warri karaa irraa nama kaachisan barsoonni sobaan simataa kee akka ta'etti dubbachuu jiraa jedhe maa olii gaffiiddaa anoo siif hin naqu. Ofii baasii naan jettee kaate maaliif baqattaati? Maa ofii baasii yoon sin jedhe iddoo na barbaachisu baasii sin jedhe maa iddoon deebiin si kennu baasii sin jedhe maa. Waa lama si gaafadhe laata. Tokko Maa yookiin waa lama na barsiisa. gaafatta waa kudha lama iyyuu gaafachuu jirta tollee. Ishi qoy kamaasuu ta'e maannatti miira keessaa ba'e maal taate? Hara waan haaraa sirraa arguu jira. Dhugaa rabbi har'a waan haaraa sirraa arguu jira takka. Akkoo qabu. Tasgabbaa'eme. Ani biyaansi waliin haa kolfinu maalaa jennu malee akkana taragaaggaatee waa softuuttan beeka maaliif akkas taate warra kaan irra xiqqoo ishee waa deebista faadhee wanneedha. Anamma suuteen si gaafate taragaaggaa'e. Abshir olla kaasuuf ganna buustu sa'ani kortuun kortuuma. Gadi solis hin kaasu taragaaggaa'e ati. Namni taragaaggaan waa deebisuus waa dubbisuus hin danda'u. Ilaame isa jalqabaan deemtee qoy. Qoy ishii. Waan deemuuf hoon deemen taragaaggaatee dhuma naa deebista malee akkas hin godhatiin kama. Akkas godhachuun kun nama deebisuu hin jedhamu. Kan deebisii kenne maalan balleessees tasfaraan. Qoy ani maal naa kennite ganaa isa si gaafadhe akkan jedhe tokkoffaan elamee obse. Barsoonni sobaan sinidhaan jedhe malee maalan balleesse. Qoy ilaa akka jettati Yohaannis ergaa Yohaannis 1:3 lakkoofsa 7 irratti barsiisota jal'oo yookaan immoo barsiisota waan hin taane barsiisanii jedhaa naan jetteemi. An amma akkas hin jedhe beekaan iddoo sana si kenne malee iddoo baay'ee jette moo naan hin jenne qoy. Barsoonni sobaan akkasin ta'e warri karaara nama kaachisan akkasin ta'e. Sanniisi qortu suuta jedhite. Tokkoffaa ergaa Yohaannis tole ishee. Ilaame. Ergaa Yohaannis boqonnaa tokkoffaa. Boqonnaa sadii lakkoofsa torbaa boqonnaa sadaffaa sorry boqonnaa sadaffaa lakkoofsa torba siif hin kenne. Isa kam? Maannaa barsiisota sobaa naan jettee. Lakki barsiisota sobaa naan jettee. Warra karaarraa nama kaachisan maarii warra kasidanii nama barsiisota sobaa jedhaa naan jetta Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa 18 irratti dhaqee dubbadhu. Tokkoffaa Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa 18 irraa dhaqee dubbadhu sammuu isa barsiisota sobaa barbaade tana. Inni naa kennuun sila si darbe qaama isa kana asirra hin jiru miti. Maala noo hunda saayyuu siifan kennaa. Asirra hin jiru miti. Asirra hin jiru miti. Inni yaada koo. Ergaa Yohaannis keessa jira hundi saayyuu. Si asirra hin jiru miti har'a nan qora jettee qoramtee misiin ameenatti. Asirra hin jiru miti. Qoramtuu jedhu maqaa kee qoramtuutti jira maqaa kee qoramtuu jedhiti. Asirra ilaamme waan siin jedhamu. Rakkoo miti eenyu qorame namni 1,200 nu taasisa. Akkas qoramtuu jedhiti jira. Asirraa ma barsiisota sobaa kan jedhu jira. Ergaa Yohaannis tokkoffaan boqonnaa sadii lakkoofsa torbas waa'ee jal'inatti namoonni nama gorsu karaarra nama kaachisuusaa eenyummaa karaa Kiristoos nama kaachisaa akka jiru warra garee shaadaa kan jedhamtan kana si. Otoo gaaffii tokko warri barsiisota sobaa kennan ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa lama lakkoofsa 18 irra jira. Qortu. Angurra keessi kennee kan gaaffii tokko akka kirkira lafaa godhatte toon kan biraa dabale kam goota meesuu ta'e maal taate. Maqaa rabbiitiin meesuu ta'e. Maaf akkasii taate. Maaf inni taate. Jechuun yaani warri umurii guuran iyyuu jechuudha. Dhugaa rabbiin tokkichaa gaaffiidhaan nawaata kana gochuu danda'an. Ati warra umurii duraa miti gaafa inni tsitsirii jammarati wangeelaan beektu sanniisi. Gaafa inni tsitsirii jammarati waa'ee wangeelaan beektu. Warra na duraa si duraa eegaa jettu dhiisi. Wangeelaan beektu ati kaleessa dhufte. Yeetti na beektu. Amma waan si gaafadha. Kaleessa dhufu kiyya garuu ufuma sirrii malleetii. Nu argitee wangeela dubbisuu jammarre malee keessatti beektu waa'ee wangeelaa qo'atama waan si gaafadhu qofa deebisi. Barsiisota sobaa kan jedhu jira asirra. Macaafa qulqulluu namni otoo hin beeku. Baga barattee barsiisota sobaa kan jedhu jira asirra. Iddoo kanatti warra fakkeenyaaf ammati yoo waan takka. Ani kan si gaafadhe jira moo hin jiru qofadha. Jira moo hin jiru barsiisota sobaa kan jedhu. Qortuu amma ati Yesuus Kiristoosiin akkamitti waan adaraa haasaa biraa dhiisi. Haasaa biraa. Barsiisota sobaa kan jedhu jira moo hin jiru. Naan deebisinan gaaffii gaafadhe qofa jira yookiin hin jiru jedhu. Barsiisota sobaa kan jedhu jira asirra.
Barsiisota sobaati isinii hunduu warra karaarra nama kaachisan. Waa'ee kodhiis kan si gaafadha asirra barsiisota sobaa kan jedhu meera. Edaa iddoo kanatti yaa ijoollee koo homti nu karaarraa isin hin kaachisiin kan jedhu namni tokko yoo maal jedheen karaarraa kan nama kaachisu yoo nama gorseemi. Barsiisota qofa miti kan si kaachisu maa duriyyeenis seexaanis ofii si kaachisuu danda'a. Tole duriyyeen kam si kaachisuu danda'a barsiisota miti. Ani barsiisota sobaa kan jedhu asirra jiraatte sannaa kenna amma duriyyeen kam karaarraa dhufee si kaachisuu danda'a. Ergaa Yohaannis tokkoffaa boqonnaa lama lakkoofsa 18 dhaqii baafadhuun jedhe. Asirra hin jiruu naan jedhitiin san hin deemne. Asitti immoo warra karaarraa nama kaachisan kun dubbatee jira isiniin jedhe. Asirra nan dogongoree jedhe kana nan dogongoree. Wangeela Yohaannis boqonnaa 14 lakkoofsa 6 kanarra nan dogongoree maaf hin dogongoree meera ichi dogongoree taanaan fidi barsiisota sobaa kan jedhu. Ani iddoo baay'ee sii kennaa bika kanatti. Iddoo baay'een barbaadu jalqabaas baasinaan jettee bakka dura baasii jettee irra jira moo hin jiruudha amma. Iddoo kanarratti karaarraa warra nama jal'isan tokko mataa. Malee barsiisota sobaa kan jedhu hin jiru mi? Inni immoo boqonnaa 2 lakkoofsa 18 irra jira. Qoy ishi asirra barsiisota sobaa kan jedhu hin jiru miti. Warra karaarra nama kaachisan isin kun warra karaarra nama kaachisan. Seexaan nu karaarra si kaachisa obboleetti seexaan nu karaarra si kaachisa. Barsiisa sobaa kan kennee seexaan barsiisa keeti. Seexanni qaama hin qabdu qaama seexaan si barsiisaa siin. Suma fayyadamti seexanni. Qoy seexaanni si barsiisti siin seexaan. Maal seexanni min chigiraallee maal rakkoo qabaree kan siniin iyyuu nabiyyi keessa mataa rakkoo qabu akka keetti akka macaafa keetti seexaan akka macaafa keetti kan koo rakkoo qabu akka macaafa keetti seexaan si barsiisa. Sitti fayyadamti seexanni. Ani kan si gaadhe seexaan si barsiisa moo sin barsiisu siin jedhe. Seexanni si mataa keetti fayyadamtiin siin jedhe. Ani moo sin gaadhe ishi seexaan si barsiisa moo sin barsiisu. Seexanni. Ishi seexaan ishi gaan si gaafadhe qofa deebisi seexaan si barsiisa moo barsiisu. Waa'ee seexanni na barsiistu ran jiru obboleessa gaaffii keessa. An sin gaafadhe kanaa deebi seexaan si barsiisa moo sin barsiisu siin. Seexanni suma kaafatee jira seexanni suma mataa keetti kaasumatti fayyadamti. Ani kan si gaafadhe ishi seexaan si barsiisa moo sin barsiisu. Ishi seexaan si barsiisa moo sin barsiisu siin. Seexanni siin si yaa barsiistu yaa abboo seexanni nan barsiistu ana. Har'a waan feete jettus dhugaa rabbii amma miira keessa nu gashuu deemtu sin gallu ati nutti himi. Seexaanni si barsiisa moo sin barsiisu. Maaliif jennaani har'a dhugaa rabbii akka qurxummii qabamte wayitaa jirta qurxummii bishaan malee goodaa keessa jirtu. Siin seexaanni si barsiisa moo sin barsiisu piliis. Kilaasitti galee dhugaa waaqa jiraata sin dafqisiisa. Qortu ishi qortu kilaasitti malee nan dafqisiistu kilaasitti himaa jaljanaa goote moo qoyme amma kan si gaafadhu amma seexaanni waan si gaafadhe qofanaa deebise seexaanni si barsiisa moo sin barsiisoti akka barumsa keetti. Anamma waa'ee barsiisa seexanaarra hin jirru. Ishi situ seexaana si takkeedhe obboleetti mee qoy. Otuma na barsiisteeyyuu karama keetiin fayyadamtee karaarra na kaachisti malee seexanni qaama godhattee oftee na barsiistu. Ishi qoy anta akkasi barsiisee beekaa. Ati moo asirratti eessa immoo otoo namni macaafa qulqulluu ani si barsiisaa keeti. Ani si barsiisaa keeti. Hanga mul'ataatti qabaachuu haa hin beekin si waas hin godhin jira. Ishi ani barsiisaa keeti. Ani si barsiisaa keeti. Maali akka keetti ka na barsiista. No akka keetti akka keetti. Akka keetti ani si barsiisaa keeti. Achiin fiddaa Kiristoos kana na wallaashisuu barbaada. Akka keetti ani si barsiisaa keeti. Ani barsiisaa keeti akka keetti. Maal na barsiistaa asirratti isee barsiisa sobaa kennita malee. Kanaafuu ani barsiisaa kee moo miti. Asirratti ergaatti dabarsitu fakkeenyaaf iyyuu seexanisitti fayyadamtee karaarraa dhaloota kaachisuu dandeechi. Ikkoo ani gaaffiis gaadhu qofa ani barsiisaa kee moo barsiisaa kee miti siin jedhe. Sirraa otoon baradhee immoo silaa wana kanan islaama kaa. Kanaafuu yookiin miti jedhi kaa ani barsiisaa kee moo miti. Ati barsiisaa koo ta'uullee hin dandeessu nallee hin barsiisu. Galatoomi. Kanaafuu erga akkas ta'ee keeta kana na wajjin hin dubbadhu. Akka jedhu. Maas hojii dubbadhu. Qoy yaa ijoollee koo homtinuu karaarraa isin hin kaachisiin jedhe. Homtinuu jedhe ilaali. Jinni walaa maaloo walaa namaa qoy walaa namaa walaa birrii walaa waan garaagaraa hin jenne walaa bilicilici hin jenne. Homtinuu gaafa jedhu hunda walitti qabata. Tolee hayyee itti aane inni sun itti aane maal jedhee dhiifama. Karaarraa isin hin kaachisin. Inni sun qajeelaa akka ta'e namni waan qajeelaa hojjetu qajeelaadhaa jedhe. Tole amma eessatti barsiisota jedha asitti humtinuu jedhe innoo birriis hin jenne seexaanas hin jenne namas hin jenne. Namni karaarraa nama kaachisu tokko. Humtinuu jechuun nama qofadha. Karaarra kan si kaachisu nama qofa. Karaan tasgabbaa'imee gara nama qofa kan karaarra si kaachisu. Kan karaa Kiristoos irraa nama kaachisu hin deemne eenyure. Nama qofa. Sitti fayyadamti seexanni illee yoo barbaadde malee namumaan namni karaarraa qoy. Kana sirra deemee olii gad deemee waan arge jedhee waan ta'in jirre barsiisee karaarra nama kaachisaa jiru. Seexanni gaafa Yesuus Kiristoosiin qortu eenyutti fayyadamte? Seexanni gaafa Yesuus Kiristoosiin qortu eenyutti fayyadamte?
Ani fi Yesuus Kiristoos tokko moo? No, tokko sin hin jenne eenyutti fayyadamtee sin jedhe isheen. Anaa fi Yesuus Kiristoos tokko mitiin jedhe. Eenyutti fayyadamtee Yesuusin qortee sin jedhan. Anaa fi Yesuus tokko mitiin sin jedhe. Bifti An ishee tokko nanaatti sin mul'atu jedhe eenyutti fayyadamtee sin jedhe malee seetaan. Fakkeenyaaf amma Obboleetti gaaffii si gaafadhaan tokko sin hin jenne. Seexanni kallattiidhaan yeroo itti ilmaan waaqayyoo warri waaqarraa wal ga'anitti seexanni illee dhaqeetti. Yeroo sana keessatti karaa eenyu maaliif dubbiin sirkaa badee? Qortu maal dubbiin sirkaa badee irra? Maal taateeti? Dhugaa rabbii naa jaabaa hartaam. Dhugaa rabbii akka nama baannan hirribaa keettaa saarta maal taateeti? Kana naasoo ka biraa kana taasoftu ka biraa kana si gaafadhu ka biraa kaatti dubbistu kan biraa. Anka si gaafadhee ela Iyyasuusitti seexaanni gaafa qortuun eenyutti fayyadamtee qorteenis hin jedhan. Seexanni eebeluutti fayyadamtee hin jedhu yeroo sana keessatti hin jedhe seexanni anaa fi Yesuus Kiristoos tokko miti jechuudha. Kanaafuu eenyutti fayyadamteetu seexaanni moo ofiishiitti qorteen? Eebeluutti fayyadamte wanti jedhamu hin jiruun si. Kanaafuu ofiishii qorte moo namatti fayyadamteedha gaaffiin koo? Anaa fi Yesuus tokko miti. Walumaa galatti. Ani Yesuus tokko misin jedhe joo maal taate joo an tokko moo tokko miti jedhe si gaafadhe dhugaa rabbii. Maaliif Yesuusin gaafa qortee eebeluu wajjiniin akkasitti. Qoy ati peenteedha miti iyyuu qortu. Peenteedha miti. Ati peenteedha miti iyyuu. Ani maal jechuudha? Jechuun peenteen dhugduufan jedhan waan saara akka nama dhugee taa'arte. Moo hin jammartani? Dhugaa rabbi akkasin ta'e. Otoo tees gola madaamii keessa maaltu jira yaakki? Maanan beeka re'aanoo maan beekaan Yesuus nama moo si fakkaata moo sin tokko moo sin hin jenne dhugaa rabbi. Awwanti si gaafadhe. Awwanti si gaafadhe. Yesuus Kiristoos gaafa qorame namaan fakkaatee si qorame moo seexaanumatti qorame? Anaa fi Yesuus tokko miti ka Ustaas Faraan kana adda baasii. Ani tokko moo tokko miti sin jedheera hin jenneem. Amma fakkeenyaafi. Kanaaf jechuun kaasana Yesuus wajjin wal qabsiistee nan gaafatiin ka. Wal siin qabsiisnan akkan jedhe Yesuusin seexaanni gaafa qorte namatti fakkaattee qorte moo ofiishii qorte? Yesuus Kiristoosii fi ani tokko miti akkasitti qoramtee akkasitti qoree jedhee dubbadhuu si jedhe yommuu itti macaafa Iyyoob keessatti seexannis yeroo dhaqxee fuula Waaqayyoo duratti dhiyaatetti karaa eebeluu dhaqxee wanti jedhamu hin jiruun jedhe garuu kanaafuu erga akkas ta'e amma yeroo sana keessatti qaama godhattee mul'attee wajjiniin dubbachuu danda'u qaama ishee kan beeku Waaqayyoodha ani immoo hin beeku qaama ishee Yesuus Kiristoos immoo guutummaa guutuutti Waaqayyo waan ta'eef hin beekaa jechuudha. Sirra dawwalame. Hara dugdee dhufteetti ijoolleen. Sabarhaan. Ajiib hojjetteen sila har'a akkam taate isaa akkam taate. Ofii ol galchitee kaatee waan tokko jecha tokko akkanaan hin jenne naate kabaja keessan eeggadha ofirratti. Maaliif immoo akka maal taate isaa har'a? Dubbiin babbadde. Kabaja eeggadhaan ariifadhee dubbadhe malee waa takka illee hin goone. Dirqama ariifadhee dubbachuun koo maal akka sitti muddineef? Rakkoon qabu nama. Safaraa yoo jiraatan dubbadha abboo. Silkii haasaa jiranii dubbadhu. Seexanni karaa namaatti nama qortii jetta as deebitee ammoo Yesuusiin ofiisiitii qortee jetta waanuma kan keessumaa Yesuus tokkoo mitiin jedhe ani fi Yesuus tokkoo mitiin siin jedhe. Maali Yesuusiin qoree kan jedhu hafuura qulqulluudhaan gara lafa onaatti geeffamee jedha malee hafuura qulqulluu dura geesse malee seexanaa miti kan lafa sana geesse. Itti dubbate moo dubbanne seexanni gaafsan? Seexanni Yesuusitti dubbachuu Yesuus nama ta'ee mul'ate miti Waaqayyo duratti Waaqayyotti dubbatteetti bar dhaqaa wangeela Iyyoob macaafa Iyyoob dubbisaa boqonnaa. Irra naa deebime gaafa Yesuusiin qortu san seexanni waaqummaa Yesuus qoru. Sagalee kee kukkutaara konneeshinii kee qulqulluun qabu awwal. Maa kofaltaa fi yoo dhagaan jirru moo ana qofadha jiru. Gaafa Yesuusiin qortu san. Gaafa Yesuusiin qortu san Yesuusiin waaqummaa Yesuus qorte jarri. Kun illee mata duree biraadha waa'ee Yesuusii waaqayyummaa Yesuus qortee namni wanti jedhamu hin jiru. Waaqayyo waan ta'eef akkasitti fuula itti dhuftee jechuu jirta barate itti dubbattee jirta. Maalii dhaqee waan akkasitti macaafa Iyyoob boqonnaa tokko baafadhu ustaas awwal sana baafadhu mee ilaalta amma waa'ee Yesuusin tusin dinqeemi fakkeenyaaf amma Yesuus Kiristoos akkuma wanti tokkotti ilaaltuumi fakkeenyaaf amma isinii hayya sanniisitti seexanni maal jettee Waaqayyotti akka dubbatte macaafa Iyyoob biratti dhaqee dubbisi. Amma nageessaa geefte. Nagaamame ani gaaffii si gaafadhe kan biraa gaaffii si gaafadhe kan biraa kana taasoftu kan biraa ani wanni si gaafadhe ati fi Yesuus tokko wal fakkaattu hin jenne mana qiraachilla namummaa keessanii wal fakkaattu hanga si gaafadhe garuu tokko moo tokko miti si gaafanne dhugaa rabbi ati nama miti moo namummaadhaan wal hin fakkaannu ati nama miti lakki namummaan wal hin fakkaannu naaf Yesuus ati nama miti
Waa'ee nama miti otoo hin ta'in namummaa waan Ikkoo waliin fakkaannu. ikkoo ati nama miti akkamitti akka waliin fakkaanni si gaafadha ati nama miti. Amma fakkeenyaaf ani fakkeenyaaf Yesuus Kiristoos wajjiniin waliin Ati fakkaannu. nama moo nama miti? Akka dhalatteettis Yesuus hin dhalanne. Ati nama moo nama miti? Waliin fakkaannu siin jedhe fakkeenya waliin qabu. Akkati waliin fakkaanne si garsiisa ati nama moo nama miti? Dhiiraaf dhalaa wal fakkaata moo maal akkam? Maali namummaa kee dhala garuu haa dhiira dhugaa keetti garuu sanaa waliin fakkaatan namummaadhaan hin jedhani waa'ee sanaa yoom qaama saalaa bira dhaqeen. An akkan jedhe namummaa siin jedhe namummaadhaan ko tokkodha sin jedhe malee waa'ee qaama saalaa. Yesuus Kiristoos nama qulqulluudha. Ani qulqulluu miti kaa. Yesuus turuu ani namummaan si gaafadhani qulqulluuf miti qulqulluudha sin jenne namummaadhaan siif Yesuus Kiristoos wal fakkaattu fakkaatan namummaa keessanii. Maa inni namummaadhaan ani qaama saalaa dhalaan qaba inni ka dhiiraati dammoo Yesuus Kiristoos qulqulluudha ani qulqulluu. Nama qaama saalaa dhiiraa qabu nama waaqayyo jettaareeti. Kan qaama saalaa dhiiraa qabu waaqa jettaare. Amma qortuu nama kanatu intineettee viidiyoo iyyuu baatee kolfuu jirta anaan sariitii garaan jechuun jedhe qaama saalaa dhiiraa qaba innaan nama qaama saalaa dhiiraa qabu waaqa jettaare. Dhiira guutuu ta'ee dhalate maali Allaahun iyyuu qaama harki isaa lamaa miilli isaa tokko fafa inni iyyuu min chigiraallee Yesuus qaama dhiiraa guutuu ta'ee argame barbiyya lafaarratti. Kanaafuu jedhe. Har'a Yesuus Kiristoos maali akka Allaahun akka dhiira ta'e siin fidaan irraa. Qoy obsi kan qaama saalaa dhiiraa kan qabu akkamitti waaqa jette adam. Har'a wallahi antuutuma tokko qoricha liqimsite taate. Qoricha liqimsite taate. Antuuta qoricha liqimsite taate dhugaa rabbi qoricha antuutaan beektu qoricha liqimsite. Maaliif akkas taataati? Yoo namni asiin jedhe zeddii jetta akka ati taate kana taarte dhugaa rabbi. Maarree akkasuma yoo ta'aa jette amma zaabaruuf deemaarta waan ta'eef zaa jedhiin siin jedha. Qurxummiinis gaafa man xiqqootti rarraasee akkas godhatte akkas leesh maal akkas taata tasgabbootee masaa sooftate dhugaa rabbi tasgabbaa'e. Lakki akkasumatti dubbadha rakkoon qabu. Maa wal gashtansin. Lakki tasgabbaa'e. Dhugaa rabbi tasgabbaa'e. Tasgabbaa'ee siin faana dubbadhee hori'ee siin faana dubbadhee siin sanuma dhagaa isaa fidaan jirtu bal. Ana kan jedhu ani koorii teessumaa fidaan jirtu itti waasafte si wayyoo. Ana akka barbaadetu nanaasaa. Maa rakkoo qabu. Barbaaddi taasofta. Yoo isin tasgabbooftanii dubbattanii isin faana tasgabbaa'ee yoo isin jabeessanii hin jabaadhanillee. Maali tasgabbaanaa soo jira situ waan isaa akkas taara malee gaaffii ofii keetii deebinaa galtee naamneerra asitti barsiisota yommuu isin nagaadhaan dubbattan nagaa isin faana dubbatta jalqabuma dhufteetu isin jedhinaan jette. Isin immoo yeroo waamini siin jedhe gadi nama waamini siin jedhe. Sintu jalqaba isin jedhee si yaaman simiti anaan na waamin anaan hin jennan ani ustaaza wali si jettee haasofta umuriidhaan ta'us beekumsaan ta'us barumsaanis ta'us caalaan siin jedhe lakki waamuu itti mirga keetti waamuu dhiisuun macaafni qulqulluun illee akka jedhu dhuguma ani illee waaqa sadii iyyuu si jettee waamta waan ta'eef rakkoon qabu. Ani barnootaan illee ustaas fa'aanii gadi rakkoon qabu ana kan koodis ani waan anaan faraan hin jenne amma achitti hin deebiin akkaataa ani koo abbaan fedhe yuusii jedhaan koo waliin rakkoo miti garuu akkaataa haasaa keetu akka arrabni kee akkamitti haasa'u namni tuffii nama haasa'uun beekamame akkatti haasa'ufta kana jechuun immoo namni hagam tokko miizaan akka hin kaasne wantiitu nama aarsa malee aadiidhaan sii jette jechuu baatte waan irraa qannasuus dabaltus hin qabdu bara waaqa sadii nu sii jechaa harta maal yoo isaan jette maa rakkoo qaba nama tokkoon sii ho'itti sanaa miti amma gaaffiin koo gaaffii nama si gaafadhe naa deebisa naa deebisu kan baasette Yohaannis Allahanuu yoo hin jedhuun sii jechaa harta rakkoon qabu kan allaa tokko kan kanaaf tasgabbooftee maaliif hin haasofne jettee fan jedhe anillee walii qaxxaree dubbadhe malee tasgabbaa'ee haasa'uu jirallee situ jalqaba miira keessa nu arrabsi rakkoon qabu waa arrabaan jenne nu arrabsi arrabamma nu arrabsaarte arrabamma arrabsaarte duruu takkaa dhiisteen beekan jefa obsi kaa qoy anama waa arrabaasin hin jenne waa'ee obsi obboleettii bakka itti islaamummaan beekamu sisin fakkaatin bakka kiristaanummaan jirudha teessee galee shawaa lixaatti dhaladhee guddadhe okkee al tokko qoy safuun illee ka jirudha. Safuun beektu shawaa lixaa taate waa'ee shawaa lixaa maqaan balleessin shawaa lixaa akkas hin godhatu okkee maqaan balleessin mee sana dhiisi maqaa maasi balleessa sii kan nu balleessu jira taa'ee ichi waasi gaafadhe waan masi gaafadhe siin gadee gara arrabsitanii abbaa keessan obboleessa keessan siin gadee gara arrabsitan waan amma si gaafadhe deemsaa oole durallee ragaa fide barsiisota sobaa kan jedhu hin jiru Yohaannis tokko boqonnaa si lakkoofsa torba akkas kan jedhu hin jiru siin jedhe. Maali macaafa qulqulluu keessa sii kennu malee maa rakkoo qaba iddoo sana ammoo barsiisota warra karaa jalqaba kan dubbadhe sirrii miti dogongoraa jedhe yookiin na sobee san booda ka biraatti dabarra. Maan soberee waan dhugaa sii fidee barsiisota sobaa kan jedhu siin fidaa sanarra dhaqiitu inni kun isa kan nan dogongoree jedhe wallaahi kana jettu malee maa takka maan dogongoree warra karaara nama kaachisan siin miti. Barsiisota sobaa kan jedhu jiraas.
Wangela ergaatu Yohaannis tokko boqonnaa lama lakkoofsa 13 irra jira. Sun immoo isa kana si gaafadha asirra kan jalqaba baasii jettee kanarra immoo warra karaara nama kaachisa warra keessanii karaa Kiristoos irraa warra nama kaachisan isini. Malee barsiisota sobaa kan jedhu jiru mee? Iddoo nama sii kennetti jira. Isa kanarra jira moo hin jiru? Warra karaara nama kaachisan nama barsiisanii barsiisota sobaa kanarra jira moo hin jiru obboleetti dubbii gabaabsa sirra jira moo hin jiru? Macaafa qulqulluurra jira. Ish kanarra iddoo bakka ammaa kanarra kun bakka baasinaa jettee jira barsiisota sobaa kan jedhu. Warra barsiisa otoo nama barsiisin karaara nama kaachisanii ree. Tuun barsiisin si kaachisa duuriyyeen dhufee karaarraa si gotatee deema maal si kaachisuu maal? Duuriyyeen jenne kaa warra fakkeenyaaf ammasitti warra duuriyyeen nama miti. Banagiraachin laay nama hin jedhu asitti. Nama kan jedhu agarsiisi. Nama kan jedhu agarsiisi asitti. Rakkoon qabu na arrabsi nama kan jedhu agarsiisi asirratti meerre nama kan jedhu. Warri bineensa kan nama karaara. Nama kan jedhu agarsiisi. Nama kan jedhu fidi. Nama kan jedhu fidi. Waan kiiloon kaafneen gaafatiin gaa waan namni fidi kiiloo kakaasu kana iyyuuti. Kiiloo kakaasu kana kanatuun bariin dhuftee iyyuu nama jechuun kee iyyuu kun kiiloon kaasu. Asitti meerre nama kan jedhu. Nama jechuun kee? Nama kan jedhu meerre. Situ bineensa nama barsiisaa ree macaafa dubbisee. Barsiisa kan jedhu asitti barsiisedha. Warri gorsanii karaara nama kaachisan nama moo bineensa? In barsiisa jedha asitti meerre barsiisa kan jedhu. Har'a meeqa dogoggortaa nama takka waa takka barsiisteetti nimiini yookaan itoo ittiin gorsiin namni takka karaarraa kaachuu danda'a? Kaachuu danda'a sirriitti kaachuu danda'a. Ati maal taateeti har'a maaliif tokko keetti waa meeqa dogoggorta? Maal dogoggorree bara? Nama kan jedhu as eessa jira? Tokko barsiisaa kan jedhu eessa jira as keessa? Amma si kanatu moo amma fakkeenyaaf otoo hoolaa wayii yookaan immoo farduma wayitoo finnee as amma si wajjin wal bira keenya inni dubbisee na barsiisuu danda'a na gorsuu danda'a? Meera barsiisa kan jedhu asirra hin barsiisa kan jedhu hin jiru asirra bara. Maali macaafa qulqulluuraa naa fidi jennaan ergaama Yohaannis kana keessaa otoo hin bahin boqonnaa isa kana meerre barsiisee si jal'isa kan jedhu asirra jira barsiisee si jal'isa kan jedhu. Amma akkan jajjabaadheestu dubbadhu barbaaddee amma sirriitti amma deebisuu akka duraa sana. Sirriitti jajjabaadhu rakkoon tokko hin jiru akkan siin jedhe kanarra natti miti san booddee gara biraatti dabarra garaatti fedhe akkan siin jedhe. Warri karaarra nama kaachisan otoo nama barsiisin karaarra nama kaachisan immoo otoo amma fakkeenyaaf amma yoo ati ijoollee tokko barsiiste oolmaa daa'immanii takka illee haatatu isaa wallee dandeessee barsiistu jedhi ka. Amma otoo ijoollee sanatti otoo waan ta'e dubbatiin waa barsiistee hubannaa wayii keessatti uumuu dandeessaa? Tole akkas taanaan mee waan si gaafadha. Seexaanni gaafa addaamiin dogongorse barsiiseetu? Otoo itti nimiini otoo fakkeenyaaf amma akkasidha. Maal barsiise mee? Waan inni barsiise natti himi. Eenyuun? Seexaanni gaafa addaamiif waan inni dogongorse maal barsiise? Waan waaqayyo dura abboome sana waan dura jiru sana. Baasni agarsiisi waan inni barsiise agarsiisi. Baasni agarsiisi waan inni barsiise. Akki baafadhu kwaa seera uumamaa keessa dhaqiitoo? Maa eessa baasu bakka kamitti barsiise natti himi? Seera uumamaa keessa dhaqii baafadhu as gabaabaayuu jira. Maal barsiise? Maa as fiigechi sii namichi. Dhaarii suutedhi maal barsiiseenii siin jedhe maaltu jaarsa? Maal aariree waan waaqayyo dura dubbatamu asirrattis macaafni qulqulluun dura waaqayyo. Maal barsiiseen dirqama namni tokko dirqama waan nama dogoggorame sana asirratti Yesuus Kiristoos karaa dhugaa jireenya akka ta'e barsiifamee jira. Sanuma immoo lakki Yesuus Kiristoos karaa dhugaa jireenya miti xaxatamu irraa jal'ista jechuudha. Akkasuma waan gaafa dhaqxee sirriitti tasaaste waan waaqayyo abboome sana irra deebitee gaafatte si galee. Barsiiste kanaafuuti itti tasaaste malee namni tokko dirqama wanti tokko nama dogongorsuudhaaf barsiisuu qabaa jette situ bara. Otoo hin gaafanne otoo waliin dubbii hin goone fakkeenyaaf waliin dubbachuu barsiisuun gargari boleetti. Barsiisuu fi waliin dubbachuun gargari. Daayiloogii gochuu fi obboleetti daayiloogii gochuuf tiichii gochuun gargari. Barsiisuu fi waliin haasa'uun gargari. Tole. Amma waa tokko yeroo natti amma fakkeenyaaf amma biyya takka amma yoo ati fakkeenyaaf amma biyya Suudii jiraatte Suudi Arabiyaa keessa yoo jiraatte yoo ati wanta kana natti himte na barsiiste moo na barsiifneti kun akkasidha qortuu asiin hin bahin inni yoon si barsiise yoo naan jette inni gorsa jedhama. Maarree fakkeenyaaf iddoo kanatti gorsa kenname yookaan immoo dubbii itti dubbatte sanaatiin namni tokko karaarraa jal'ate barsiisuu sobaa kan jedhu immoo ergaa Yohaannis boqonnaa lama lakkoofsa 18 siin jedhe. Isa sana dhufna isa kanarra hin jiru miti ati maaliif kana hin jiru jettee maaf hin dabarre? Maali ani asitti koo isa lammanuu si fide jedhee nan bardumaa itti galee. Lakki jalqaba barsiisota sobduu kan akka keeyyuu naan jettee bakka kana baasii jettee as baasnaan barsiisota sobaa hin jedhu barsiisota sobaa akka jedhu hin jiru miti bakka biraa bakka ati feetee nan deema. Waa lama dubbanne wallaahi. Akka ati jettee barsiisota sobduu akka keessanii kan jedhu eessa jiraa jennaani eenyu barsiise waan kana ennaan siif jedhee naan jette bakka sanaa baasii ennaan Yohaannis tokko boqonnaa 3 lakkoofsa 7 irra baasii naan jette. Eeyyee. Hin jenne meeree irraa sirba sobduu kan jedhu jira. Laamii dhaggeeffadhu tokkoffaanii
kan si dubbadhe warri akkan taanetti karaara nama jal'isee karaara nama barsiisu karaara nama jal'isuuf nama barsiisu akkan taanetti isin mataa keessanii naaf fidinaan jette. Dura isaa Barsiisota sobduu jette moo jenna? Laman dubbadhe dubbii lama dubbadhe si kennu jira Tokkuma lamaanuu kan akka keessanii barsiisu barsiisota karaara nama jal'isuu chaata yaa'u no. Qoffaan ergaa Yohaannis boqonnaa 3 kana lakkoofsa 11 kana torba kana si kenne. Jiraaree asirra barsiisota sobduu barsiisota kan jedhu jira asirra. Si kenne. Jira asirra tole barsiisota karaara nama dabsan kan jedhu jira. Macaafa keenya qulqulluurra jira. Si kenneen kanuma ergama Yohaannis tokko isatti deemna. Isa siin bana rakkoon qabu. Isa kanarra jira garuu bakka ati dura baasetteera. Warri karaarraa nama gorsanii yookaan nama barsiisanii akka macaafni jedhutti dhiisanii nama kaachisan keessaa tokko sii kunoo dubbatee jira. Warra karaarraa nama kaachisan. Amma waa'ee godhu barsiisan. Waa'ee godhu kan sila jedhu. Warra nama kaachisan simmataa amma barsiisota sobduu kan jedhu asirra jira bakka kana. Monjo. Ergaa Yohaannis boqonnaa tokko boqonnaa lama. Achi nan dhaqa isa kanarra jira isa dura baasteera jira monjo. Asirrattis immoo warra barsiisa garaagaraa kennanii yookaan immoo gorsa garaagaraa kennanii karaa waaqayyoo irraa nama kaachisan kunoo. Kinoo yaa ijoollee kunoo humti karaarraa isin kaachisanii gorsa garaagaraa ageessanii. Mee isha asirra meer humti nuuka jedhu kuni namadha meer nama ka jedhu. Barsiisa ka jedhu nama ka jedhu. Bineensi macaafa qulqulluu nama barsiisuu hin danda'u sinuma malee sintuu. Hayyee gaaffisi gaafadha tole akka inni dandeenye silaala. Akka hin dandeenye silaalame tole fakkeenyaaf namni wayii qarshii wayii argee qarshii sanaan karaarraa kaate yookiin immoo qarshiin sun fudhachuun hatuun ittiin waa godhachuun isa dogongorse qarshii kana gaafaatu namichi kun qarshiin kun dogongorse moo hin dogongorsine. Waa'ee macaafaa fi waa'ee qarshii waliin. Homti nuus hin dogongorsiin jedha asirratti homtuus hin dogongorsiin jedha barsiisaa ka jedhu barsiisan jedhu kun. Waa'ee barsiisaa taane humti nuus hin dogongorsiin. Kiristoos irraa namni barsiisa sobaa kennee akka isin hin gufachiifne haasaa jira malee waa'ee qarshii haasaa hin jiru. Ortu maarreemaa barsiisa Yesuus irraa isin gufachiisu birriin yoo haqxee hattee hin gufanne barsiisa Yesuus irraati. Obboleessoo ani qarshii miti waan si gara mochuudha. Qarshii hattee barsiisa Yesuus irraa si gufachiise moo si gufachiise. Hunduu tanaan jira nan du'a malee Yesuus irraa na gufachiisuu hin danda'u. Dudduu bara deebisuu hin danda'u. Ani nama garaaf bitamu miti okee. Suutee dhimee garaa maal qabdaa qo'el tokko ajjeeffadhu. Akka siin jedhe. Qaba garaa. Ela homtinuu maal siin godhin jedha karaa irraa siin kaachisiin jedha karaa irraa jedha malee Yesuus irraa hin jedhu karaa irraa. Fakkeenyaaf ergaa Yohaannis kana dubbisi kaasa boqonnaa tokko qabii. Qoy ishi sanan dhaqa qoy. Fakkeenyaaf birrii argee namni wayii birrii kanaan jireenya kun jijjiira bakka sooressan ta'a jedhee birrii sana bira darbuu dadhabee birrii wayii yoo itti goree fudhatee deeme namichi kun birrii kun dogongorse moo dogongorse karaa irraa kaachise moo kaachifne. Macaafni qulqulluun ergaan Yohaannis kun kaachise moo kaachifne karaa irraa. Naadeef karaa irraa kaachise moo kaachifne qarshiin kun. Qarshiin karaa irraa nama kaachisaa jedhee sitti barreeffamee hin jiru. Ishi humtinuu jedha bara asitti nama hin jedhu. Asittis nama hin jedhu barsiisaas hin jedhu. Karaarraa hin sobiin karaarraa jedha. Abbaaf ilma ka jedhu meerre karaarraa jedha. Eessaaf hin? Muluu dubbisi. Karaarraa jedha. Kunoo asitti natti mara maala muluu dubbisa karaarraa jedha inni karaarraa sin kaachisiin jedha malee abbaaf ilmarraa sin kaachisiin jedhu. Karaa irraa. Sagalee jireenyaarraa ka'a sagaleen jireenyaa Kiristoos foon uffatee gara biyya lafaatti cubbuu balleessuuf dhalate sanadha. Dhugaa rabbii arrabata guddaa keessa galti. Kanaafuu as keessatti waa'ee Kiristoos hin ganu waa'ee barsiisota sobaa dhugaa waaqayyoo arraan qoramti. Hin qoramti. Dhugaa Kiristoositu qormaata. Maqaa kee jijjiiradhu kooti. Maqaa kee jijjiiradhu kooti. Masiniif baafadhe maqicha siif ta'e kun warra. Bakka atama maalinni asitti amman kijibbe waan ta'eef kijibni immoo maal jedha beektaa sitti qoy. Kijibni immoo maal akka jedhu sitti maqoy. Namni kijibu immoo namni kijibu immoo Yesuusin hin beeku dhala wangeelachi ol beeyati garuu kijibii lama jala. Kiristoos qoy dhaggeeffadhu qoy. Ela dhaggeeffadhu akka inni jedhu lakkoofsa jaarratti egaa namni isatti qabamee jiraatu hundi cubbuu hin hojjetu. Namni cubbuu hojjetu hundinuu garuu isa hin argine isa hin beeknes jedha. Ati Yesuusin hin beekne jechuudha. Maa sobereen? Hin sobde asirra jira dhaqiti barsiisota sobaa kan jedhu naan jettees. Maali ani warra karaarraa nama gufachiisu tokko sii akka ta'e barsiisota sobaa kan karaarraa kan jedhus abbaaf ilma jettee sobde. Karaarraa kan jedhu abbaaf ilma jettee. Hin sobnee bar. Ani hin sobnee bar. Bakka si gaarraaf akkana caala wanti jettee fuxuura hojjechuu dadhabda rabootaaf akka adeemishii galatoomi. Laa ani biyya fuxuuraan jiru gaa waaqayyo. Ani biyya fuxuuraan jiru bar biyya kiristaanaa. Alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alaikum assalam warahmatullahi wabarakatuh. Ayyeeshi yeroo gaarii qabaadha. Ishi galatoomi. Inni haariin garuu ishee dhiibamaa si baates wanti hin jedhin ofitti hin haariin ishee. Galatoomi. Ayyeeshi. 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 Kabiraa eenyu jira dubbadha HL jirta yookaan believe the truth. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ustaz Farhan. Kira-kira waggaa sadii duraa tokko deebisanii irra.
Yaada akkanatti jara wajjin wal fixaatiin oolla duraan. Amma laafne. Faayidaan inni qabdu immoo beektu kan hin jedhanu. Qabdi takka takka. Biliif jirta musliimaasa? HL jirta? Amma namni maraatee dubbata hunduu cal jedhame nama biraallee waamaa yoo kiristaana biraa hojjechaa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Kiristaanni amma dheessu Nagalchaa achaantu keessila miira keessa galanii nagalchaa achaa turanii jalaa bara. Nagalchaa jedhanii waggoo ol seenan ammoo xiqqoo si waggoo jedhan ammoo na jedhan. Angaafi xiqqoo si gaafadhee ture yoo gaafii guddoollee miti. Mee naa gaafattan isin lammisaan kun Qortuun gaafatiin haadhi isaa qortuun gaafatiin amman gaani. Qortuudhaan miti laa qortuudhaan miti. Qortuu dhiisa. Kan biraadha lammisaa kana naa gaafadhaa mee ani simmatti achi kenneetiin bira taa'a. Na dhaga'u jirtanii mi? Si dhaga'u jira si dhaga'u jira. Yesuusii waaqa jedhanii mijarri kun. Guyyaa keessa waaqa ta'e moo duruma waaqa laata? Lammisaan maayikii banataara beedee isaa lammisa si gaafatani. Isin naa deebisaa isin akka jarri jedhanitti. Yeroo keessa akka jarranitti imma. Yeroo keessa waaqa ta'e isaa guyyama keessa. Nama ta'e yeroo keessa malee jalqaba waaqa ta'e yeroo keessa nama ta'e. Akka jarranitti. Duraan waaqa ture jechuudha. Dura waaqa ture yeroo keessa immoo guyyaa keessa nama ta'e jedhu. Gaafa san maqaan isaa eenyu waaqa maqaan qabne moo maqaa qaba? Bakki gaafii xiyyaa bakka kana amma. Anuma deebisa. Isinuma gaafachuu jira. Maqaan qabu. Ayyee tole. Ayyee tanuma naa gaafadhaa simmee. Maqaa yoo qabaate maqaa isaadha waan fedhe iyyuu haa ta'uti. Duraan osoo Yesuus hin dhufin dura. Nabiyyoon Museen faati. Namni kadhachaa ture mire waaqa namni hin kadhataa. Maal jedhanii isa kadhachaa turan maqaa isaadha eenyu jedhanii yaamaa turanii. Kun macaafa keessatti Waaqayyo abbaa kan jedhamu sayya Yahweh illee jedhamee jira. Elohim illee jedhama. Adonai Elshadai jedhaniin dubbatama. Duraanoo osoo Yesuus hin dhalatin dura Yesuusiin kun maal jedhama? Maqaan isaa eenyu jedhama? Yaa eenyu jedhanii yaamatan. Jarri sagalee turee jedhan. Yaa sagalee jedhee namni du'aa kadhatamu hogguu kadhatu. Jechuun kadhaa kadhatamu. Yaa sagalee Waaqayyoodhaati naa dhagee jedhamu. Akkam dubbiin waan jiru. Na yoo sagalee namni jedhe yoo jiraatan immoo ragaa wajjin barbaada. Isa kana isin naa gaafadhaan har'a bakka bu'aatii itti fufaa. Lammisaaf deebisiif gamee deegaa 15 tokko si laala tura. Dhaqxasi Waaqayyo si haa guddisu. Waaqayyo si haa guddisu. Ragaan si haa guddisaa dhayyee. Bakka koo gaane. Nuti dirqama macaafa waan beekunuuf jecha natti mul'isii dirqama hin qabnu nuti. Yoo nutti mul'isii siin jenne nutti mul'ista. Ammaaf akkanuma dubbadhati. Ayyee. Yesuus utuu dhufee nama ta'ee dhalatin dura Waaqayyoodha. Abbaa isaa wajjin waaqummaa tokko kan qabu. Isa siin gaafamne ustaazaa wal bara. Gaafii jaraa si galuu deebite si deebisa. Irra si deebi'a. Ayyee. Akkasiin jedhani. Yesuus jalqaba maqaan isaa otoo naman ta'in dura eenyu ture? Maqaa qaba moo maqaa kamiini kan jarri waan mataa turaniini maal jedhani isa waamaa turanii? Waaqayyoodha. Malee maqaa biraan qabu fakkeenyaaf Waaqayyo abbaa Yahweedha. Adonai Elshadai jedhanii waamu. Innoo eenyu ture? Maqaa isaa abbaadhaaf fayyadamtu san ilmaaf fayyadamuu dandeessu. Walitti qabanii kan jedhu tokko qophisiise. Walitti qaban jedhe mucaan tokko isa yaadadhee kolfu jira. Maqaa tokkicha walitti qabanii jedhe. Maal jechuudha isaan lammisaaf akkam nu goggodisi. Eessa ragaa wajjin naa kenni. Ragaa wajjin naa kenni ayyee. Ragaa wajjin naa kenni. Yesuus duraan Waaqayyo Yahweh jedhamaa turuu isaadha ragaa naa kenni. Ayyee ragaa sii kennaatii viidiyoo si baasaa na guddisuu dandeessaa iddoo keetti yookiin garee shaadatti. Yesuus akkas jedhamaa turaan gimmitiidhaa kan barbaada. Akkanumatti natti himan inni amana rakkoon qabu ni beekaa waan ta'eef. Ayyee. Yaa.
Isaayyaas 40 lakkoofsa 3 irratti sagaleen lafa onaa keessaa lallabu tokko waaqayyoof karaa tolchaateedha. Asirratti jecha waaqayyo jedhu kana strong for our God kan jedhu kana Elohim jedha. Hebruun isaa jechuudha. Elohim kuni abbaadhaafis ilmaafis ni fudhannaa jechuudha. Akkuma kanatti Isaayyaas qoy achitti dhaabe. Yesuusiif jedhamee kan jiru laakiin isin jedhe bar. Yesuus dhaafe. Naa kenni ragaasa. Yesuusif ta'uufaa Isaayyaas Maatiyoo 3 lakkoofsa 3 baase. Ayyee baasi dubbisi. Se guddisaa kunoo baasi dubbisi. Bakka geessi kaa'u. Aayaa. Tokko akkamitti kaa'u? Hambiraan Yesuus isa jiraatadha. Na guddisuu dandeenya. Qoy. Gimmitiin barbaadan. Gimmitii dhibba san hin barbaadan. Dhibba uumamaan fayyadu beektee dhibbaan ilmaan dhalchitu jette Oromoon. Ayyee. Dubbisi yalla. Ayyee. Kaameraan zorsa. Filiip naanaa godhe. Kas yaa Isaayyaas Isaayyaas boqonnaa 3 Isaayyaas 40 boqonnaa 40 lakkoofsa 3 irratti sagaleen lafa onaa keessaa lallabu tokko waaqayyoof karaa tolchaatii jedha. Karaa lafa duwwaa keessatti karaa gooftaan keenya irraa deemu qajeelchaadha. So asirratti strong word isaa fudhannee Hebruun isaa Elohim jedha. Yesuusiif jedhamu laakiin isin jedhan yoom Elohim hin jedhu isin jedhan. Waaqayyo jechi jedhu hin jiru yoom isin jedhan. Yesuusiif jedhamu laakiin isin jedhe malee. I know naagalee. Lafuma ka'ee maal Elohim ka jiru macaafa keessa guutuudha. Ati Yesuusiif jedhamu bakki kun Yesuusiif jedhamu laakiin ragaa. Afaan kee nuwatudha. Yesuusiif jedhamu laakiin daf. Inni asirratti waaqayyoof karaa tolchaa jedhe kun Maatiyos boqonnaa 3. Abbo waan karaa tolchu waaqayyo ni dhufaa jedhee Isaayyaas boqonnaa 42 irra yoo dhayite waaqayyo akka dubartii ciniinsifattuutti aada akkanatti dhufaa jedhamee dubbatama. Mul'itti qawwee godhatee mul'itti wannaa godhatee dhufaa jedhama. Isa kanammoo Yesuusiif dubbatame. Yesuustu akkana jedhamee kan jedhu ragaa naa kenna. Isaayyaas raajichi sagaleen lafa onaa keessaa akkuma dubbatetti sagaleen lafa onaa keessaa iyya dhagahaa dhaggeeffadhaa gooftichaaf karaa tolchaati karaa daandii inni irraa deemu qajeelchaa yommuu jedhe waa'ee namicha kanaatiif dubbateedha. Eessatti waaqayyo jechi jedhu sun asiif dubbatame jedhe goofticha jechi jedhu fayyadame asitti. Goofticha gaafa jedhamu Isaayyaas wanta kontekstuwaalii kutaan achitti inni mataan isaa amma kaati fidde kana bakka deemu bakka kana bakka amma ati fidde kun mataan isaadha jecha waaqayyo jechi Elohim jechi jedhu sana asitti hin finne. Si galaamisi. Dirqama akka achirra jirutti dhufuu hin qabu. Kontekstuwaalii kutaan achirratti dubbatan. Dirqama hin qabu naan jedha ati eessaa fidde itti maktidu eessa fidde. Isaayyaas kallattiidhaan ta'ee kontekstuwaalii kutaa sanii fidee dhufee yeroo Isaayyaas dubbatu waa'ee namicha kanaaf dubbateedha. Kanaafiyyuu namichi kun eenyudha? Eessaa fidde siin jedhaan ati kun macaafa keessatti kun asitti gooftii jedhu qofa fudhate malee Elohim jechi jedhu hin fudhanne. Eessaa fidde ati eessaa fidde? Eessaa fidde ati gooftii Elohim ka jedhamu sun Yesuusiif jedhamee eessaa jetteeti? Kiisa keessaa baafte moo yaa gobazii koo? Goofticha jedheera. Kiisuma keessa goofticha jechuun afaan Ibruu keessatti Elohim jechuudha moo? Goofticha jechuun afaan Ibruu keessatti Elohim jechuudha moo? No, Giriikii keessattidha. Giriikii maal? Maal asuu jiru mucaa? Giriikii keessatti si kenneera. Hin fudhadhu jechuun mirga keetti. Maal naa kennite giddii naa kennite moo ati giddii inni dhiibdamoosa? Ani duruma sitti hime bar. Ani duruma sitti hime. Dhidhiibbaadhaan hin ta'u siin jedhe. Eessatti asitti siqiddi jireedhe giddii dhidhiibasa. Afaan goofticha jechuun afaan Oromooti. Eessatti fiddee ati Isaayyaas Elohim ka jedhamu Yesuusiif dubbatame jedhe eenyutu sitti hime yaa gurbannan? Karaa asirratti maal jedha? Jecha achumarratti kallattumaan Isaayyaas 43 irratti barreeffamee jiru Maatiyos 3 irratti dubbatameera.
Eessatti jedha. Eessatti Elohimiin sun Yesuusiif dubbatame eessatti jedha. Eenyutu ragaa godhate? Isaa miti kan dubbateen goofticha kan jedhamu santu isaaf dubbatamee jedhe. Goofticha kan jedhamutu isaaf dubbatamee jedhe malee Elohim kan jedhu isaaf dubbatamee hin jenne. Eessaa fiddeeti kiisii keessaa baafatte yaa gobaziko. Kiisima keessa ol. Mirga yoo natti mul'iste fudhachuu dhiisuun kiyya achiran madhannaami. Akkuma Isaayyaas irratti dubbase irratti kallattumaan siif dee dhufeera. Jecha Okay. Hayyee tole. Amma ati akka jechaa jirtuutti amma dhaggeeffadhu yeroo kana dhaggeeffadhu. Akka jechaa jirtuutti ati. Yoon Isaayyaas boqonnaa 40 guutumattuu Yesuusiif dubbatame jechuu jirtaati. Okay, tamam. Deebii Isaayyaas 40tti. Hayyee. Deebii isatti deebii meera takka. Isaayyaas 40 deebii. Lakkoofsa tokko irraa kaafnee dubbifna. Dubbisuu dandeessa. Hayyee. Na wajjin dubbisi. Waaqayyo keessan jajjabeessaa. Saba koo jajjabeessaa. Garaa saba Yerusaalem kan rukutu dubbadhaati. Cubbuu isaa hundumaaf harka Waaqayyo keessaa adaba dachaa lama akka fudhate barri inni gabrummaatti rakkachaa ture akka raawwate yakki isaas akka dhiifameef itti himaa jedha. Sagaleen nama lafaa onaa keessa lallabu tokko Waaqayyoof karaa tolchaati haraa. Lafa duwwaa keessattis karaa gooftaan keenya irra adeemu qajeelchaa jedha. Waaqayyo akka dhufaa jiru akeeka. Okay, na wajjin itti fufu. Inni isin tamaam. Yemmus dachaan hundinuu olaa kaafamu tulluun gaarris hundinuu haa kuffifamu. Inni bu'aa ba'in diriiraa haa ta'u inni wal caalaanis walaa qixxaatu. Yemmus ulfini Waaqayyo hin mul'ata Waaqayyo ofii isaatii kana waan dubbateef namni hundinuu kana arguuf jira hin jedha. Sagaleen tokko labsi utuu jedhu nan dhage. Ana ammoo kanarratti maal jedhe labsu nan jedhe inni ammoo deebisee namni hundinuu akka margaati. Miidhagummaan isaanii hundinuus akka daraaraa bakkee keessaati. Yemmuu Waaqayyo hafuura isaaniitti baafatu margichi hin coollaga daraarichi sin harcaa dhugumaan sabichi akka margaati. Margichi hin coollaga daraarichi sin harcaa dubbiin Waaqayyo keenya garuu bara baraan dhaabbatee hin hafa jedhe. Yaa isa Xiyoonitti misraachoo himtu tulluu dheeratti ol ba'i. Yaa isa Yerusaalemitti misraachoo himtu sagalee kee ol fuudhi. Hin sodaatinis mandaroota Yahudaatiin. Ilaa Waaqayyo keessan jedhi. Kunoo Waaqayyo gooftaan humnaanin dhufaa jedha. Yesuus humnaan dhufe ante? Yaa? Eeyyanii. Abbaa koo jedhi. Yesuus humnaan dhufe? Eeyyan. Okay. Yesuus nama jechuun humnaan kan dhufe maaliif dandeettiidhaan dhufuusaa. Dandeettii waan jedhu jiruuti. Eega humnaan dhufeeti akkamitti qabanii ajjeesan? Ekkoo ragaan sii kennan siin jedhe bara. Koi akkanumatti natti mirakkoon qabuuti. Okay, tamam. Itti sifu. Irree isaatiinis dhage. Irree isaatiinis immo'aa jedha. Yesuus mo'ee jira? Mo'ee. Ani mootummaan qabu jedheeti maaliif qabanii ajjeesarree maaliif gibira kafalaa ture gurba? Mo'ee. Maaliif gibira kafalaa ture re? Gibira kafalee jiraachaa ture. Immo'eeraan jedha nama gibira kafalee jiraachaa ture. Yesuus gibira kafalee akka jiraachaa ture sii kennuu macaafa keessaa. Lakki isa dhiisi. Inni waa'ee isa maaf dhiisare Yesuus immoo Yesuusiif dubbatame raan jette yoo Yesuus dubbatame jiraate ni mo'aa jedha Waaqayyo irree isaatiin dhufa humna isaatiin dhufa irree isaatiin mo'aa jedha garuu ammoo Yesuus inni ofii isaatiiyyuu gibira kafalee jiraachaa ture gibira nama kafalee jiraachaa ture mootummaa jalatti. Siifani maashina gaafatte yaa kennu isa san gibira kafalee akka jiraachaa ture Yesuus. Nan beeka dhiisi hundumaa seera jala galee. Erga beekte maaliif ati mootummaadha jettare mo'ee jettare? Immoo yeroo dhufus immoo kabajaan dhufe ulfinaan dhufe. Maal jedhe? Daa'imti akkamittiin simatte? Kan siin jedhani. Daa'imti akkamittiin simatte hin jedhe. Akkamittiin. Daa'imti akkam simatteera jedhe. Yesuus irree isaatiin daa'imman mo'eesi? Akkas hin jenne. Irreedhaan mo'aa jedha kaasitti. Gaafa dhufu irreedhaan mo'aa jedha. Waaqayyo dhufu jechuun maal akka ta'e siif hin galle gammaa saga isaatii kanas sii galte. Macaafa keessatti Waaqayyoon dhufaa gaafa jedhamu. Na dhaggeeffadhamu. Waaqayyoon dhufaa gaafa jedhamu. Waaqayyo ofii isaatii dhufaadhaa miti. Ergaa isaatti dhufa yookaan ammoo balaa isaatti dhufa yookaan qananii isaatti dhufa yookaan dallansuu isaatti dhufa jechuu itti baqana. Bakka nam qofaa miti bakka hedduudha jira inni kun. Waaqayyoon dhufaa jedhee gaafa dubbatamu jechuudha. Yesuus ammoo irreedhaan dhufeenaan jettaasaa akkamitti nama gibira kafalee jiraatu nama ani mootummaan qabu nama jedhu ati immoo mootummaa qabanaan jette maal akkam si dhugoomsa moo Yesuus hin dhugoomsaan? Ilaa mootummaa qabaa mootiidha bulchaa biyyaatii warra humna qaban warra dhagna qaban
foon qabeessa hundumarratti iyyuu mo'aadha inni waaqayyoo keenyadha. Ayyee akka mootummaan qabne sii kennama qoy. Amma akka mootummaan qabne siif kennama kan. Yesuus mataan isaadha waan jedhee dubbate. Dhaggeeffadhu waan jedhee dubbate sii kennaati. Soddomi jaarratti maal jedha? Yohaannis boqonnaa 18:36. Yesuus garuu deebisee mootummaan inni kan kootii mootummaa biyya lafaa kanaa miti otoo mootummaa biyya lafaa kanaa qabaadhee ta'ee jedha. Akka ani warra Yahudootaatti hin kennamneef namoonni koo anaaf loluu turanii jedha. Mootummaan kun kan biyya lafaatii miti jedha. Silaa anuyyuu ajjeefamu jedha. Akka macaafa keetiitti silaa ani kennamu dabarfamee kennamu jedha. Yesuus mootummaa kana biyya lafaa osoo qabaatee silaa maaliif qabaniitiin ajjeesan jettanii itti amantan isin. Mootummaa si goonayyuu jennaan baqateetiin dabalee jedha macaafa keessatti. Inni kutee ofirra. Tokkoffaa baguma eeyyeen dhugaadha. Mootummaa isaa kan biyya lafaa miti kan biyya waaqatidha. Sababni isaatiiyyuu ragaan sii kenna. Qolaasaayis boqonnaa 1 lakkoofsa 10 irratti Qolaasaayis 1:10 maal naa kenni tasaasa kana dubbadhu malee Isaayyaas irra dubbadhu. Isaayyaas 40 xoola xumuriitii achi dabri. Isaayyaas maal si kennee dhabe? Gooftaan eeyyee Isaayyaas maal naa kenni humna isaatiin dhufa jette Yesuus humnaan dhufa naan jettee bara. Humnaan dhufa ammas deebi'ee humnaan eessatti dhufe ayyee humna naa kenni ragaa sana kenni humnaan dhufuusaa. Gaafa dhufe san humnaan dhufuusaa ragaa naa kenni daf. Ayyee siin kenna. Siin kenna na eegi. Ayyee naa kenni. Gaafa dhufe san humnaan dhufuu naa kenni. Ishi Maatewos 21 ban. Dubbisatu fi kan keeti dubbisa rakkoon qabuuti. Ayyee. Yalla. Lakkoofsa tokkorraa yookaan si dubbise dheerachuu danda'a. Lakkoofsa 7 keessa dubbisa. Bakka hajumtu san qofa naa dubbisati Yesuus humnaan dhufuusaadha. Ayyee. Tuuta sonaa keessa harki caalaan uffata isaanii karaa irra hafan. Warri kaan immoo damee baala qabu muka irra kukkutanii karaa irra biffisan. Tuuti warri duraa adeemanii fi warri duukaa bu'an sagalee isaanii ol fudhatanii Hosiyaanaa ilma Daawit inni maqaa Waaqayyoo Gooftaatiin dhufu galateeffamaadha. Hosiyaanaa ol waaqa gubbaatti jedhan. Yerusaalemitti yommuu ilma Daawit jedhanii kanaan Yesuus humna isaatiin dhufu siin jedhe humnaan dhufu siin jedhe baran. Humnaan dhufu si dubbisaa. Bakka san dubbisi kaa maal macaafa guutuu dubbisu amma asitti kun maqaa Waaqayyootiin dhufe jechuu jira. An humnaan dhufu si gaafachuu jira. Eenyudha maqaa Waaqayyootiin kan dhufe? Ani maqaa Waaqayyoo siin hin jenne gurbaannan Rabbiin si haa qajeelchuuti. Maqaa Waaqayyootiin Yesuus dhufe kana itti amanna nutu itti amanna isa kana. Maqaa Waaqayyootiin dhufe jechuun waan bira. Humnaan dhufuusaa humna qabaachuusaa mootummaa qabaachuusaa ragaa naa kenni siin jedhe. Lafarratti mootummaa qabaachuusaadha. Mootummaadhaan dhufuusaa ragaa naa kenni. Daf. Okay. Maatewos Zakariyaas boqonnaa 9 lakkoofsa 9 irratti kunoo mootiin keessanidha. Zakariyaas boqonnaa 9 gad xiqqeessee jedhanii dhufaadha mootiin keessan jedha. Gaafa dhufu immoo daa'imti yeroo simattu maal jedha? Afaan Oromoon beeku laata yaa jamaa. Akkamiin mootummaan birrii gibira kafalee jiraata yaa nama koo? Ati mootummaadha jettaan akkamitti birrii kafalee gibira kafalee jiraata? Hin jira sagaleen koo abdii? Hin jira sagaleen koo? Iyyan jira keessan ustaaz. Ayyee inni hoo kam ta'e? Ajaa'iba qabanii bar? Bakka ta'een. Wallahi ajaa'iba qaban. Nama gibira kafalee jiraatu nama gibira kafalee jiraatuun Yesuusiif dubbatamee naan jedhan. Hin gubteessa? Badeera. Yaa jamaa isa kana dhageessanii beektanis Yesuus gibira kafalee jiraata beektanisa? Wallahi hin sobne kana. Isaan illee wanna gochuudhaaf macaafuma isaanii irra jira. Maatewos boqonnaa 17 irra jira. Gibira kafalee jiraachaa ture akkuma amma kun nuti kafallu kanatti. Sanuu kootu kafalee jennaan kafalee. Yesuus isaan kun waaqa jedhaniin kana beekaa. Dhugumaa bari yaa jamaa. Wallahi dhuguma wanti namni as jiru guutuun dhagahuun barbaachisaadha isa kana. Gibira kafalee jiraachaa ture. Maaf hin kafalle gibira jennaani
إن كفلا جريتين كفلا جدا مجافة ديما كفلا جري bahara keessa qurxummii qabaa fidaati gurguraati kafalaa jedheeni jennaan Pheexrooswaati dhayitee kafaltee jedhan. Macaafa keessa jira kuni. Waan eega sana ammoo jarri kun ammoo dhufteetiin lakki mootummaa qabaa nuun jedhan. Akkamiin mootummaa qaba namni gibira kafalee jiraatu? Namni gibira kafalee jiraatu akkamitti mootummaa qabaa jedhee namni tokko nama sabbakuu danda'a. Fakkeenyaaf ammaati akkuma nama maaliif isiniif fakkaate Maatiyos boqonnaa 17 irra jira. Wangeeluma isaanii irra jira. Fakkeenyaaf amma namni tokko namni biyya namaadhaa wannaa jiru amma fakkeenyaaf namnummaan laafaa wayii baadiyyaa keessa jiru ani mootummaadha anatu Itoophiyaa bulchaa jira hojii jedhamee maal isiniif fakkaate? Dubbiin kun sirrii ta'a. Gibira kafalaa gabareen tokko baadiyyaa Oromiyaa keessa jiraata isinitti dhufeetiin ani kun Itoophiyaa guutuu bulchuu jira biyya lafaa addunyaa guutuu ana bulchaa jira isiniin jedhe maal isiniif fakkaate isin? Namtichi kun qalladaa jira jettan moo dhugaa dubbataa jira jettaniin isin? Mee maal isiniif fakkaata akkanatti gulaaltan? Nama gibira kafalu tokko waa isan bira dabarsanii mootummaa bira dabarsanii isaan waaqa jedhaniin gubbaa dabarsanii jechuudha. Dubbiin kun akkamitti akka wanna jedharre naman dhibu mee naman dhibu naa himame nama dhibu gabaree namnummaa wahiidhaa lafumaa ka'eetumaan waa takka gibira kafalee jiraatu namni magaalatti qo'ee keessa jiraatu ani mootummaadha addunyaa kana guutuu moo'ee jira jechuu hin danda'u. Yesuus ammoo kana hin jenne ammoo inni. Yesuus kana hin jenne ani mootummaadha jedheen beeku takka. Kiristaanotumatu iyyuu inni hafuuraan mootummaa ta'ee jedhan malee. Osoo hafuuraan mootummaa ta'uun kan danda'amu taate nuti illee mootummaa. Ayyee mee itti deebina. Isa kana namni eessa baqatee isa gurbaa? Hafuuraan mootummaa ta'an taanaan nuti illee wama. Nuti illee wama bulchuu jirraa jechuudha. Hafuuraan bulchuu jirra. Akkanuma kana miti ajjamaa. Nutuu mangistiidha miti amma. Yoo hafuuraan ka bulchan taate. Dubbii nu tolteeti yoo hafuuraan ka bulchan taate. Abdii jirta yookaan Ahmad?